Tafsiira Suuratul Kaafiruun. Dura dursoo suuraan tun Suuratul Kaafiruuna je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 6, lakkooysi isiidhaa 109. Isiin eega suuraa Maacuunii buute. Sababaan isiin buutef kuffaara Qureyshi'iitu wal gayee Nabi Muhammaditti dhaqee mukaa fi taabota dhagaa nuti ibaannu kana hin arrabsinii, Rabbii keeti si wajji ibaannaa, atis waan nuti ibaannu nu wajji ibaadi, nu wajji gabbari je'aniin. Hoggaasan Rabbiin suuraa tana buusee. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, yaa ergamaa kiyya Muhammad, orma kaafiraa saniin, orma Rabbin beeyne saniin akki jettu: yaa warra Rabbitti kafare, kan Rabbin beeyne, kan waan inni uume kan akka dhaga'aa, mukaa, taabotaa, namaa, suura'aa Rabbi je'ee ibaadu yookaa gabbaru, yaa warra haqa Rabbii isaanii hin beeyne, kan Waaqa isaan uume dhiisee waan inni uume ibaadu takkaa gabbaru. Laa a'budu maa ta'buduun, an waan isin Rabbi godhattanii dhaga'aa fi namarraa gabbartan san hin ibaadu yookaa hin gabbaru. Walaa antum caabiduuna maa a'budu, isinis waytii amma keessa jirtan Rabbii tokkicha an ibaadu kan dachii samii uume hin ibaaddan, hin gabbartan. Walaa ana caabidun maa cabattum, an akkuman tanaan dura sanama takka taabota isin ibaaddan hin ibaadin, hin gabbarin, tana boodallee hin ibaadu. Walaa antum caabiduuna maa a'bud, isinis waanin an ibaadu, Rabbii tokkicha an itti isin yaamu ibaadu'uu hin teessan. Maalif? Rabbiin akka jarri sun abaduma hin amanne Nabi Muhammad beeysisee. Tanaaf jara saniin Rabbii an ibaadu isin tanaan dura hin ibaanne, amma eegullee ibaadu'uu hin teessan je'e. Lakum diinukum, isin kufrii teessantu isiniif jira, iqaabamu'uuf takkaa qixaaxamu'uuf teessan. Waliya diin, anis diinaa kiyyaatu naaf jira, sawaaba Rabbii kiyyaatin argadha. An diinaa islaamaa kan jannatatti nama geessun qabadhaa, isin karaa azaabati qabattan jechu. Darsiin 411ffaadhaa hangan.